hojii keetiin addunyaan bareeddee eenyummaan kee mul'ata. Waan gaarii hojjedhu jechaaf arrabsoo namaatiif bakka hin kennin. Jabaadhu ati galma kee gahuuf hojjedhu. Namoota harkata kee hin feene kan milkaa'ina kee quudhaa dadhaban. Milkaa'ii mul'adhu arraba isaanii ofirratti ciniinsisi. Hojii takkaan jecha lama isaan dubbachiisi. Haasidummaa isaaniitii waliin ofitti haqaanfatan. Habiibii kiyya aw habiibtii tiyya, ati waan yaaddee karoorsite hojii milkeeffachuu kee itti garsiisi. Ija quudhaa dadhabanii if keessaa dhiibaa turan keessatti gaddachaasi. Arraba haasidummaaf sirrattiin dheerachaa turan waan dubbataniin isaan wallaalchisi. Nagayaan naaf ture. Ni milkoita guyyaa tokko irra anta. Rakkina keessa ofii kee argadhu. Jireenyi salphaa miti. Namni hundi rakkina qaba. Garuu namni tokko tokko rakkina keessa of argatee humna godhata. Kan biraa immoo of dhiisa, eenyummaa isaatti gata. Dhiiratiyya, ati kam ta'uu barbaadda? Namni tokko jabaa yookiin cimaa ta'uuf yeroo hunda rakkina isa mudaturraa waa baratudha. Yeroo rakkinni si dhufu of gaafadhu, maaliin baradhee? Rakkinni san maal akkasiif dabale? Maal akka sirraa irrise? Haala kamuu keessatti ofitti hin gaddin, of hin tuffatin. Guyyaan har'aa ulfaataa fakkaatus garuu boru ifaa booda jira. Yoo ati rabbii keetti amantii obsaan itti fufte milkaa'inni kee hin hafu. Yaadadhu, rakkina booda furmaataatu jira. Cimaa ta'i, ofitti amani, itti fufi. Ni milkoita guyyaa tokko irra anta. Ni milkoita guyyaa tokko irra inkumatime. Rabbi kan kee hin tuffatinga jirootan tee. Yaa kan beeku fe'eessoo keenya maraa, yaa Rabbi nuti hisiisa ahli maraa. Gadi finnaati bal'inaa dukkana keeysaallee ifayyaana. Inshaa Allah nasrii Rabbii qoolle numa dhufa. Warri dharaan deemu boodan kufa. Dheeratus wallaahi zamanni akka turraa naan shakkini.